Qeerroon biyya keessa jirtan hadaraa waan ani isiniin jedhe kana hojiirra oolfadhaa. Ilaa hanga siyaasni biyya keenyaa kun sirriitti deebi'utti, hanga Rabbiin Oromoo tokko godhutti waan goonu tarii si'ii karaarra deemaaru waraanni mootummaa yoo sitti dhufe dhaabi yookaan dhaabadhu yoon isiin jedhe, ishi akkam jirtan, fayyaa jirtu, Rabbi isin bira haa jiraatu, waan baataniif isintu beeka, Rabbi isin haa eegu, jabaadhaa, Rabbi waan isin baataniif galmaan isin haa ga'u jedhiiti waan qabdu kenniifiiti bira dabarfadhu. Tarii waraanni Adda Bilisummaa Oromoo WBOn yoo sitti dhufan dhaabi yoo jarri jedhan dhaabadhu. Dhiiga koo maal barbaaddan? Nagaan naa jiraadhaa. Bakka isin jirtanutti Rabbi isin faana haa ta'u. Waan karoorfattanii manaa baataniif Rabbi karoora keessan isiniif haa guutu. Jabaadhaa. Hamtuun isin hin argin jedhiiti. Jajjabeessi bira dabarfadhu. Yoo milishaan sitti dhufe dhaabi yoo inni sin jedhe dhaabadhu. Milishiyye milishukka. Maal si ajajamu? Fayyaa jirtu? Otuu isin hin jiraanne eenyu manatti nu eega? Isin nuuf jecha qorra dhugdani maal isinii ajajamu? Rabbi isin faana haa jiraatu. Waan baataniif Rabbuma isinumatu beeka. Rabbi isin faana haa jiraatu jedhiiti bira dabarfadhu. Qaamni siyaasaa kamiyyuu sitti dhufe taanaan dhaabadhu wajjin haasa'i. Waa'ii dhimma siyaasa jaraa dhiisi wajjin haasa'i. Bira dabarfadhu. Siyaasa keessa galtee garuu siyaasa keessa galtee maaliifan du'e, maaliifan ajjeefame, maaliif miilli na dhahame, maaliif mataan na dhahame hin jedhin. Gaafuma siyaasa biyya Itoophiyaatti galtu dhahamtee duute. Qeerroon Oromiyaa yoo jiraanne waan baay'ee argina. Yoo jiraanne barri kunis hin darba. Yoo jiraanne Oromoonis tokkoomee siyaasni isaas sirratee jennaan waan barbaanne gaafannee jiraachuu dandeenya. Yoo duune immoo waanuma takka illee waan arginu hin qabnu. Kan gubaa keessatti hafu haadha keenyaaf abbaa keenya bichaadha. Kanaafuu akkanatti haa jiraannu. Ergaa kiyya galatoomaa ulfaadhaa. Warri sodaattu naan jettanus sodaattuudha. Mucaan kun ajjeefamee lafarra harkifamee ibiddaan gubame. Bakki inni itti gubame bakkema dhaloota keenyaati. Aanaa Hadaabbaati. Nuti akka uummata aanaa Hadaabbaatitti gaafa as dura namni dhumellee feemasiin takka gabbaatee nuun dubban. Sheeni tokko gabbayee nuun dubban. Beekaan tokko gabbayee nuun dubban. Maal nuti Amaaraa dhufne? Maal nuti Tigraayii dhufne uummanni kun? Kan namni keenya gizee hunda ajjeefamee guyyaa 8 bosona bulamee birri ittiin ajje xiyyiitii ittiin ajjeefame kafalaadhaan. Hadha namni keenya ajjeefamee lafarra harkifamee ibiddaan gubame. Feemasis hin qabnu, namas hin qabnu, hayyuus hin qabnu. Ati asirra deemtee ganda namaa faayta. Feemasiin nu dubbatu hin jiru. Rabbiin tokkochi nu haa dubbatu. Maal nuti mootummaa kana keessaa waan addaa itti balleessine? Tigraayii dhufne moo Amaaraa dhufne nu? Ka gizee mara dhiigni nama keenyaa dhangala'ee akka sareetitti itti taphatan. Maal uummanni kun waan adda mootummaa kana addaan keessaa waa godhe? Asirra deemtanii ijoolleen teena na dhageeffadha, ijoolleen gara lixaatun. Hoolota walumaa gala akka ijoollee Arsiititti isin hoolota. Keessaa isin ijoolleen Gadab hoolota iyyuu hin geettanii jechuudha. Dhugaa Rabbii isiniin jedha. Asirra deemtanii nyaataa fi dhugdoon akkamitti tola waayifaayi Arabaa laalte. Wali gayyaanee wali kilikkii walii himnaa jechuudha. Adabadha gabbaa hawaasa keenya. Rakkinni keenya Rabbumatti mul'atu. Dubbiif jenne malee wamtuu san dhokatu. Amri isaatiin malee maalillee ni taatu. Gooftaa waa hundarraa namatti dhiyaatu. Galanni keeti yaa Rabbi yaa. Assalaamu alaikum. Nabiin Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akka jaaniitiin dubbatanii wanni islaamummaa kana diigu yookaan ammoo keessa islaamummaatiin diiguu danda'u waa sadii ja'an. Tokko zallatul caalim, dogongora namni caalima dogongore ka olii gaffaca'uudhaa ja'an. Lammaffaadha ammoo Wa munaafiqu yujaadilu bilqur'aan, nama munaafiqaadha qur'aanaan waa mormuudha jedhan. Sadaffaadha, wa dunyaa taqxa'u a'naaqakum, duniyaa morma keessan murtuu jedhan nabi rabbiidha alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa keessatti, hadiisa biraa keessatti ammoo nabi rabbiidha alayhi salaatu wassalaam akka jedhan: inna akhwafa maa akhaafu alaykum, irra sodaatama waan an isin irratti sodaadhu, almunaafiqu alcaliim, ay caliimu lisaan, munaafiqa afaan beekuu jedhan. Akkana jechuun nama hadiisaaf quraana dubbata fakkeesseetiin oduu garagaraadha odeessuu jechuudha. Hadiisaaf quraana odeessa jedhee namni ustaaza jedhaan, sheeka jedhaan, akkasuma nama waa barate jedhaan, nama waa qaree jedhaan, garuu inni wanni barsiisu waan hammeenyaati, waan diina rabbi irra subhaanahu wa ta'ala fagaatee jechuudha. Rabbiin munaafiqa akkana irra nu taasisin. Jidduu kana miidiyaa irratti, miidiyaa tiiktookaa uumama kanneen irratti sagalee wayii dhagaateen ture. Sunis nama garii isaadha namaan karee jedhee tiini qur'aana mormuudhaaf yaalu, garuu ammoo inni kijibaadha. Inni kijibaa kan ta'e kan waan qaama dubartiidha, wantoota garaagaraa waan hin taane dubbatu jechuudha. Namoota akkanaa kana hawaasni keenya irraa baqachuu barbaachisa sirritti. Baalageedha malee kun ustaaza miti. Nama karaa rabbii irra maqe malee nama karaa rabbiidha barsiisuudhaaf deemuu miti. Namni karaa rabbii deemuu barsiisaa adaba qabuun barsiisaa usuu beekayyuu jechuudha. Garuu kuni namni quraana qaree hundi, yaa jara keenya, namni quraana qaree hundi nama rabbiitii miti. Namni quraana qaree hundi nama sheekaatii miti. Isintuu miidiyaa kanarratti ustaaza jedhaa, kaan maal jedhaa, kaan maal jedhaa olii gad oofa malee kun ustaaza wayiitiyyuu miti. Durriyyimatu nutti gabbee, durriyyimatu quraana qaree erga sani ammoo nutti gabbee miidiyaa kana rabbashuu jira. Ustaazatu akkana godhen jedhina, rabbii keessan sodaadha. Nama sheekaatu akkana godhen jedhina, rabbii keessan sodaadha. Nama durriyyee durriyyee jedhaan. Quraanallee haa beeku, waan birallee haa beeku. Durriyyee durriyyima jedhaan. Nama diinaa isin barsiisu ammoo, nama ilmi isin barsiisu, nama diinaa isin barsiisu, nama waan qajeelatti isin yaamu ammoo nama kheyritti nu yaamu jedhaani. Walitti hin makina. Durriyyoonni ammoo jidduu kana deemtaniiti nama baalagee akkanaa kanaan sheekatu akkana jechuudha ustaaza jettanii maqaa itti kennitanii olii gad ooftan ammoo fuuldura rabbiitti subhaanahu wa ta'ala gaafatamuudhaaf teessan. Kijiba keessanirraallee, hujii keessanirraallee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala numa hunda nu haa tiksu, warra karaa haqaa irratti gad dhaabbatu rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin warra tika isaa jala jiraatu nu haa taasisu.